Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota chaanala Fayyamta Salaama kan taatan hundi keessanuu nagayaa fi rahmanni Rabbi bakka jirtanitti isinirra haa jiraatu jechaa, akkuma beekamu chaanalli Fayyaa Amantaa Islaamaa har'aan tana sagantaalee dinqisiisoo fi bohaarsitoo beekumsa addaa of keessaa qabu qabatee isin dhiyaatee jira. Hamma sagantaa isin dhiyeessinutti warreen chaanala kanaaf haaree taatan subscribe godhuudhaan maatii keenya ta'a, warreen taatanii jirtan share, comment, like godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isin jenna. Gamanumaan gara sagantaa keenyaatti isin dabarsaa, nu faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma baallama isinii seenne qabannee dhiyaannee jira. Sagantaa keenya kan dura obboleessa keenya irraa eegallaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mee duraan dursee maqaan? Maqaan kiyya Caalaan Jaama. Hayyee, gaafii wayii si gaafannaa, gaafiin keenya akkana jetti. Hayyee. Akkuma beekamutti Dajjaal ni dhufaa jaamee beekamaami. Sifti isaa, fuulli isaa, halataan isaa akkam si fakkaatame? Sifti isaa sun inni sun hojii takka bal'aadha jaane. Hayyee. Hojii takka bal'aadha. Inni nama bakka nama bifatti illee fokkotaa tokko jechuudha, inni nama iji isaa takka dhaamaa. Iji isaa takka balleeshin jechuudha. Takka balleeshin jechuudha. Galatoomaa, maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Caalaadha. Qubee meeqa qabaa? Qubee abbaa shan abbaa ja'a qaba. Abba ja'a qabaa? Caalaa. Caalaa waan dheeratuuf qubee abbaa ja'a qaba. Abba ja'a qaba. Hayyee. Hayyee, gaafii sadaffaa, gaafa sahaabonni gara Habashaa dhufan bulchaan yeroo san nugusni Habashaa bulchaa ture eenyu? Najjaashiidha. Najjaashii, jazakallah. Hayyee, gaafiin afuraffaa akkana jetti: Qur'aana keessaa iddoo dassi jee, suuraa dassi jee nu qara'ii. بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. السلام. Maasha Allah, jazakallah. Gaafii shanaffaa akkana jetti. Biitii biyya muslimaatti beekamtu jaamtee beekamtu kan yeroo ammaa baasa addaa baastee jirtu yeroo ammaatti biyya kamii? Biitii san biyya Saudi Arabiyaati. Saudi Arabiyaa. Saudi Arabiyaati. Gurbaa san, gurbaa bulchaan ammaa sun egaa gurbaa wanta hin taane, Yahudaa waan adda hin taane fidee, waan nuti takkaan hin arkin, amma duraan waan arkine, waan akkasii arkine jechuudha. Barana waan akkasii arkine, waan achi keessaa waan baqanii hin jinniyyaan waan achi akkasitti argine jechuudha. Rabbi waan akkasii nu haa baraaru. Waan akkasii irraa nu haa baraaru. Hayyee, gaafiin xumuraa akkana jetti: nyaatarraa nyaata kam jaalattaa? Nyaatarraa nyaataan an jaaladhu ruuza. Ruuza. Sanuu basmatiin fada, basmatii. Maasha Allah, maasha Allah. Bakka qoomiin fada ruuza. Nyaata san malee namaan fadhu. Akkasii? Ruuzaan fada, ruuza, ruuza. Maasha Allah. Hayyee, obboleessa keenya, turtii nu waliin turteef galatoomii. Hawaasa si daawwachaa jiruufoo maal akka dhaamtame? Hawaasa na daawwachaa jiru kana waan hin dhaamu, uummanni keenya bakka waa waan barachuu qaba, ilmii qara'uu qaba, waa baratee beekumsaan waan adda addaa bakka ilmii sana barachuu qaban jaan. Xiqqaa guddaa irraa, ijoollee irraa, isaan hundi barachuu qaban hin jaan. Barnoonni waan bakka waan si jiruuf jechuudha. Maasha Allah, jazakallah, galatoomii. Hordoftoota fi daawwattoota keenya warraan gaammaa nu jirtanis galatoomaa, isin hundinuu galatoomaa isin jenna, karaa sagantaa itti aanutti dabarra. Akkuma beekamutti Dajjaal ni dhufaa jaamee beekamaame. Sifti Dajjaal haalataan isaa akkam si fakkaata? Akkuma beekamu sifti isaa iji takka hin qabu, bal'aadha. Asirraa xiqqishoo milikata kaafir jedhu qaba. Akkasuma waa hedduu eegamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam himee jira. Dhufiinsaa immoo dhugaadha. Shakkii takka qabu. Hayyee, katti aanu ammoo maqaan kee qubee meeqa qaba? Maqaan kiyya qubee jaha qaba. Jaha qaba, galatoome. Kan itti aanu immoo Quraana keessa bakka dassi jee suuraa jaalattu ka dassi jee nuuf qara'ii. Quraana keessa bakka dasni jiru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Jazakallah. Kan itti aanu immoo yeroo sahaabonni gara Habashaa dhufanii nugusni biyya kana bulchaa ture eenyu? Najjaashi jedhama. Jazakallah. Kan itti aanu immoo biitii biyya muslimaatti beekamtu yeroo ammaa baasa hin taane, baasa takka biyya muslimaa san ni godhama jedhamee hin yaadamne tan goote biyya tamii? Biyya Suudii Arabiyaa jirti. Jazaakallah. Maqaan kee eenyu? Jibriil Abdallaa naan jedhan. Hayyee, gaafii wayii si gaafachuu feene. Gaafiin keenya ka duraa, akkuma beekamutti Dajjaal ni dhufa jaamee beekamaami. Bifti isaatii fi haalataan isaa akkam si fakkaata? Haalli Dajjaalan akka kiyyeetti akka na fakkaatutti nama fokkotaa na fakkaata. Hayyee. Fokkotaa, nama ija bal'aa, nama addunyaa tana irratti akkatti waliin ga'u deemee irra nama akkasii na fakkaata, nama fokkotaa. Hayyee, galatoomi. Gaafiin lammaffaa ammoo, akkuma jettee maqaan kiyya Jibriil jettee, qubee meeqa qaba? Qubee 5 na fakkaata. Si fakkaata? 5 na fakkaata, ergixanya shanu. 5. Hayyee, galatoomi. Hayyee, gaafiin keenya kan sadaffaa akkana jetti: Quraana keessaa suuraa dassi jee kasitti tole nu qarayi. Suuraa Tasnajee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Jazaakallah, maashaallah. Gaafiin itti aantu akkana jetti: yeroo sahaboonni nagaa fi rahmanni sana jiraatu gama Habashaa dhufan, nugusni biyya kana bulchaa ture eenyu? Nugusni gaafas biyya kana bulchaa ture Najjaash. Najjaashi. Jazaakallah. Yeroo ammaatti biitii biyya Islaamaatti beekamtu ta yeroo ammaa baasa hin jirre baaste biyyatamii? Tasilaa irraanii gamna kaasiin san Saudi Arabiyaadha. Nyaatarraa nyaanni dassi jiru nyaata kamii? Nyaanni na tolu aniidha. Aniidhaan na tola. Laa maashaallah. Obboleessa keenya, galatoomii, hedduu si galatoomfannaa. Gamanumaan warreen si hordofaa jiraniifoo maal akka dhaamtume? Hayyee, galatoomaa, isin jajjabaadhaa, haala kanatti fufaadha. Akkanaan ja'an. Warra si daawwachaa jiruufoo? Warra na daawwatu jiru kanaaf wanni an dhaamuuf diinni Islaam kana akka jabeessuun isaanii dhaaman nama hundaafuu. Jazaakallah, galatoomaa. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammas akkuma isiniin jenne sagantaa keenya haaluma itti fufeen jira. Asumaan gamanumaan gama obboleessa isin dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyee, duraan dursee maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Abdul Fattah. Hayyee, Waliin beeku. Ni beeka. gaafii wayii si gaafachuu barbaanne. Gaafiin akkana jetti: akkuma beekamu Dajjaal ni dhufaa jaamee beekamaami. Dajjaal sifti isaa, fuulli isaa akkam si fakkaata? Dajjaal jechuun nama gartee katabbiin isaa asirraan akkuma hadiisni Rasuulaa ibsutti Sallallahu alaihi wasallam. Kaafir jedhee katabbii qabu, nama ijji isaa bal'aa jechuun zaanni isaa sheexaana nama fakkaate akkana fakkaata. Suuraa Quraanaa keessaa suuraa dassi jee kasi gammachiisu nuuf qara'ii. Suuraa Quraanaa keessa Baqaraati. Suuraa Baqaraa. Hayyee, nuuf qara'ii jetti. ألف لام ميم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. وفتس hiikaa hojii sii hin danda'e. Jazaakallah. Gaaffiin itti aanu immoo, yeroo duraatiif yeroo saabonni gama Habashaa dhufan, yeroo san nugusni biyya kana bulchaa ture eenyu jedhama maqaan isaa? Najjaasi. Jazaakallah. Yeroo ammaa biitii biyya muslimaatti beekamtu kan baasa hin jirre yeroo ammaa baaste biyyatamii? Biitii baasaa baaste jechuun biitii Indoneeziyaan biyya addunyaa irraa musliimaan tokkoffaa akka taatetti hin beeka. Turkilleen akkasuma warra shoora guddaa taphachuu jiru keessaa islaamummaa jabeessuu keessatti isaan akka ta'e hin beekan. Tan baasa addaa waan amantaa islaamaa keessatti? San Saa'udiidha. Saa'udiin akkasuma shari'aa waan kan dhufe hedduu akkaataan isiin deemu jirtu waan kan gartee shari'aa irraa xiqqishoo waan miillaa waan xiqqishoo jallattee na fakkaatti. Rabbiin karatti haa deebisu.